Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu, daawwattootaa fi kabajamtoota Bilqiistuu jalatti argamtan. Arra biraankii ajaa'ibaa takkaan qabadhee isinii dhiyaadhe. Abdunaasir irrattiin arraan tana taariiba ijoolleenis dhufu jiranii beektee, waan ijoolleen haareenii tokko dhufu jiraniif ijoolleen beeku walumaanuu gaa ijoollee san waliin Abdunaasir gaa deemuuf hin deemaa. Arraan taariiba ka'eetiin jira, jibbeetiin jira, Yaman tana jiru, biyya tanaa tana jibbeetiin jira, taariiba deemeetiin amma niin gala karaa Itoophiyaa, Itoophiyaadhaan gala harka if kannee akkanaan ja'ani. Amma waan ijoolleen ganaa ijoolleen haareen isanis amma as deemu jiranii walumaanuu gaa ijoolleenis ganaa na dhufti, waliin dhufnee gaa inninis amma waan dalagaa jiruuf hin dhufne jechuudha, waan dalagaa jiruuf amma innis ganaa dhufa, ijoolleen ganaa dhufu jirti. Walumaanuu nu faana turaan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu, daawwattootaa fi hordoftoota Bilqiistuuf jalatti argamtan. Kun har'a biraankii ajaa'ibaa qabadhee isinii dhiyaadhe. Ijoolleelleen dhugumaan kun hootan ijoolleelleen taariiba dhugumaan yaa'uu deeman gaa du'aayii godhaa fi takkanaati. Kun anis gaa Abdunaasiriin jalaan deemuu deemaa jeetiin biraankii ajaa'ibaa irra dalaguu deema. Walumaanuu gaa waan inni nuun jiru. Kunoo shaanxaalleen kana, daawwattootaa fi hordoftoota kiyya, kunoo akkana wali qabannee gaa kunoo akkana taariiba yaa'u yaana. Kunoo takkanaati, du'aa nuu godhaa gaa kaanee. Ittiin dhoysee jira, walumaanuu gaa nu faana turaa, waan Abdunaasir jiru gaa waliin laalla, shaanxaan keenya salfii galee taa'u jira. Har'a gaa nu ari'eefu waa deem je'eefu ittiin bilbilan malee. Hey, Ayo. Hai, shantaan wedduu qaban. Fayyaadha Bilqiis. Fayyaadha. Ijoollee. Keessanii. Alhamdulillah. Maal shantaan? Laa. Maal shaantatti dhufa? Maal akkasuma batte kennume? Akkamitti maal huccuu keessa jira shaana fa'aa, maali huccuun dilli tun eessa yaatan? Maal isla? Eessa? Biyya galuufi? Ni yaana. Haanis ni galla, karaa eega galuu dadhabne haa wanti yaana taariiba yaanee firraa galla. Taariiba. Eenyudha? Ati taariiba deema? Ee, walumaanuu naaf walumaa yaana. Oosaa nu deegaltee. Ijoollee dho'isaa? Hai. Taariba. Taariiba yaa'u yaana. Waa'ee huccuun itti laafee as keessaa abdan asir. Dubartii maal jalaa godhe? Anis firraa hin deemu, maaliin godha, haala jiruun tun biyyi tun biyya kalaas taatee jiruun baddee jirti. Atis taariba isaanii hojii deemte? Firraa hin deemu. Laafoo. Maaliin godha duba Keessaa dalagaa kana jiru. dalagaas barbaade, dalagaa mana namaallee dhabee maal godheetiin taafirraa yookiin biyya galu yookiin hoon seene karama wanni san suudii san seeneetiin xiqqishollee dalagadhee firraa galu. Ati kophaatee dhufte biyya tana? Kophaallee dhufuu baadhu duba kaa kunoo inni warra biyyaa ta'e firraa hin deemu. Warra biyyaa jechuun akkami? Kunoo warra biyyaa siit ta'e haa inni. Maali? Kan warra biyyaa. Jinsi asii kan taniif moo? Jinsi asiin kanneen if haa kunoo if irraanfatee jira ree inni. Akkam firraanfata gootu biyya namaatti nabbaan firraanfata. Egaa if irraanfate, an firraa nama yaadu firraa hin kaa karaa ilmaan kiyyaa firraa gala ree. Duuba Galuu ittiin feetaa biyyatti. Mee osoo. itti himtee deemta moo? Ayi, itti himtee deemta moo? Calleettee nu shaantaa fudhattee karaa fuula nama Laa deemu irraa? yoo didee yoo wanni jees firraa yaana haa duba nama haa kadhanna. Nu hundinuu akka bannee yaanu, isiin amma haadha sii jalaa deemti, isiin jaarsa sii jalaa deemti, anis jaarsu walumaanuu ni yaana, firraa yaana. Kan. Haa, dubbii ajaa'ibaati mucaa. Karaa sabaata jirti dubbii. Qoosa godhu. Haala waan taane galuu feetaa ati gandatti. Ganda galuu feenaan anaa si galcha. Akkumaan si fidetti. Waan akkanaa kanarraa dhaabbitaman gurrara waan nama seenne takkaan hin deddeemin. Kanneen shaantaa si guuruun irra. Isaa fidan. Maaf hin guuraa, yoo sun ijoolleetiif teenya facaasiniiti wayii akkanaan hafne hiji ni yaana. Nagaan nu gaggeessu baatta nagayatti. Maal maal godhe? Ni yaana, firraa galla nuti. Eessatti galta gosa? Hara biyyaan hin firraa, biyya wanni hin jennu na seensise nasiiba, silaa karaan suutii nasiibumaa fi seenumaa fi wanti nasiibni kiyya na nayinnaanis seene dalagadheetiin karaa ilmaan kiyyaa deema. Si kuna waa takka naa siquu diddee, dalaga jiru jiruun mana namaa waa takka naa godhuu diddee, tilifoonumaa ofirraa jijjiiruu dadhabe, tilifoonuma xiqqaan qabu. Ati duwwaan jirtu war maal taate? Ajaa'iba! Ajaa'iba muka dhiibaa jettee Oromoo. Duwwaa maal? Nama duwwaa jiruutu bara romaantana shaantaa fudhatee karaa ba'a malee. Niin deema qaama jiru biyya Ati namaa bar waan namaatii sirra jira waan namaa. Jiru biyya namaatu duwwaa si godha. Bara Duwwaa isii akka kophaa nama miti. jiru. Tunis jaarsi jalaa baafattee Tammee. Tammee. Tun haadha jalaa baafattee. Laa. Oromoon babbaafatu waliin naa qabame asitti. Ni aan ofirraa galu jiruun biyya namaa kun akkana malee hin qabdu. Lolli Jiruu tanaatu adda nama balcha. Tanaas jaarsi isii Abdunaasir haa qabatu. Tanaas haati isii Abdunaasir haa qabatu. Maaliif beekan isa isani beekan namni beeku hin jiru. Maaliif beekan? Nuti amma hojii aanaa fi wal duskanna karaa kana jennee wal qabannee Oromoo Oromoo wal duskatteetuma hojii deemte karaa kana rakkoo fi cinqiin tokko nu qabatte wal qabanneeti hojii aana wal jalaa nafnu karaa takka kuftee takka qabaa hojii aana nama Shaantaan sadii. keerana. Shaantaan yoo sadeenuu kiyyi maal irraa Fuudhee waan fedha? jaalle. Jiru ati akkana jaskannaa boomee askannaa boofaa wanni firraa Maa sababa dhiisee. Hin kakalatii wallah. Hin jiru. Kakalatii Ameen. Anjama. Ee. Sadeen Ijoollee bakka irraa fiddee deebisi. hin deebisu. Ijoolleen warri Kalaas ka qoy waan biraa jira. Waraqaa isaa kan ni fella. Kanni waraqaa isaanii. Ati Waraqaa isaa. Wanni haa baradde kana kana godhateessa. Isaas si godhate isaas tu waraqaa si daasii kan namni. Ati kanni kan waraqaa. Maaliin kannaaf yoo wal wanni jenne walitti deebine yookiinis ka Allah aalam. Eh? Ohoo. Tunis ni Sabata kan jirti. warri. Tunis ni jirti. Safaadhaatti hin jiru. Tunis ni jirti. Safaaxaa bar dubbii waan safaaxaa jedhani safaaxaa jedhani. Dalagaas dhaabee dhufe. Maallaqaan dalagee sana dhoorkatan. Ati maal jaarsa jedhan? Inni si quba qaba. Inni si quba qaba. Ilmoon qabda irraa. Ati yoo haadha ta'e lama dhiisa. Singaa ijoollee waan funeerumne. Eh? Akkamittummaa deeraa badii deemtan. Maal goonaree maal nu godhan isaanillee waan isaan nu godhan illee nagarreeffamarraa yaane. Jiruu biyya namaa kana akkana nama wanni godhe firraa yaan firraa yaannee riskiin jetta miila abbaarra Sana taatee. Ay. Ee. Namni waan tokko. Achi isiis na agarsiisa jaarsi jalatti. Maaliif beekta jaarsa si Isiis haadha sii jalatti. Maaliif beekta? Anaaf fide hojii ana wal duskanna jeetiin fide malee maaliif beekta? Ati waan isaanii Alaal ni fidi beekta. makaraa kana na biran dalagu ni beektanii. Ona biran dalagu wanni Inni akkanaa kana. kun as na seenee asiin nan boo'e. Nama meeqa yoo ati amma wanni ati nuti amma kaanee kun eessa nu Eessa barbaada? kaatee kun? Taarifa kamiin nu barbaada? Eenyu? Jiddii maaliin nu barbaada? Mee eenyuun ana jedhe yaman kana keessaa. Yaa Abdinaasir Yaa bara. booda rakkumaan Ee. isaanii isaa ta'e. Ee dallaatichi soobsine dallaatichi Akkuma soobsine. mana kana keessa jirutti huduuda. Ijoollee dallaatichi soobsine. Askara qabnaa. Dallaatichi isa wallahi anaatu asuma jira yeroo as jiraate. Akkumaan as jirutti huduuda jiraa siin jedhe. Siinan. Isaan tawakkalataa ta'uun dhooftu. Tawakkalataa deemanii. Laa tawakkala. Dallaalaa miti. Tawakkalataa miti isaaniif ijoolleen firraa deemti jiru maaliif rabbi kiyya riskii miila abbaarra kaayoo biyya takka si didde biyya takka jijjiirrachuun waan Mariin deemarree kanaa miti. marii miti mariin hin jirtu maritti taa isin jeetuma si kaaya tilifoona ofirraa jijjiiruu dadhabna kun Hoyyoo bilqii safataa dhiise, hin jiruti hoyyoo hoyyoo narraa dhiise Safataa hoyyo taatu natti as kenni na teessisi Safataan dhiise. Amma amma gabaabatti amma dhugaa dubbanna. Shaaxaan keenyuti. Oo filma haasawaa. Aboo shaantaan nu sadeenuuti huccuu tana dura laalame akka huccuun kasi jirtu banni ija keetiin laal Kunoo keenyuti. Amma shantaan haa taa'uuti. Tattaa isin amma dubbii isaa nurraa. Yaa mee isin himu Haa tattaa shantaan miti. laa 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 Fidi shantaan illee. Guutu tanaa laala. Dalagaas Isaan hunda yaamnee isin deemnira. Shaantaa guurrachuu dhiisi mee isin himu. Isin hunda amma dhaggeeffataa isin Oromoo himna. dalagaatis hin jirtu dalagaan dhabe jiruu jibbeetiin jira saniifu Dalagaa dalagee si kan takka si kenni. natti hin ka'in Duuba. natti hin ka'in hin agarre maallaqaan dhabe maallaqa. Akkanuma inni kaniin za'a 24. Maallaqni biyya Dhaabbadhee hojjedhu. tanaa oo gabbaate waan takka akkas hin binne homaa si hin binne. Duba sun wayii rakkina Qubaatee Abdinaasir. biyyaati reesun. Laa wayii Kufaatii rakkina addunyaati malee. Biyya san jiru. San kufaatii biyyaati. Aywa. Tanaan jibbee Diinagdee addunyaa deemee keessaan si qixa riskii tokko. abbaarra jirti deemee miila kiyyaan Keessa suutii sana maa bara. Amma suutii yaadime. Maallaqa wayya fi- Suutiin nama Suutii keenya. nama keenya qaqqabdee miikaa itti uffistee Nama du'aa miikaatti uffite Miikki ijoollee bira ijoollee bira keessa. Ijoollee hidhaa jirtu bira torbaa meeqa. torbaa lama ta'a. Hanga ajaa'utti. Isin akkami kana yaadan? Nasiiba kunis biyyuma namaati. Nasiiba. Kunillee waa san hin caaltu. Waa biyya Nasiibaaf keenya ijoollee dalagattu bara qabanii. Asoo biyya keenya jirra. Tunoo biyya teenya. Biyya teenyaa wayya walirra. Tunoo biyya teenya. Wayya Kanaatu walirra. irra wayyaa tun islaamaa tun. Galchan nu Wayya galchan. walirra. Nu galchan kara biyya teenya firraa galle waan Akka nama biyya teenya keessa jiru mataa ol Anama qabatee hajaraa jiru. hajaraa biraatiif jinni biraatiif wanni narraa dhaabiiti. Ni yaana nuti amma isaan nu geessee jirti. Aboo nu kan ta'e wanni. Maarree godha. Ajaa'ibaati. Ee. Nu as deebi shaantaa. Oo. Yaa naa lolee. Alan jirtu bar alan jirtu. Sana naa miti. Kaastaa'u jiru bar jaarsa keeti sana nama eenyu waan jirtu. Laa Abdinaasir ta'a. Laa eenyutti aan jirti siin? Na dhibee waan jama jirti moo? Laa jaba kana ana bilaami. Way ijoollee sana takka akka reetu naasii mana. Agarra wallahi na yeroo dura. Ijoolleen kanaan beekan beekan. Wallahi fuula isaanii laa jiru awwal marra arku biyya. Haala ijoollee maal isin galchina? Eessa Galchina. galchite isa ijoollee? Agartu ijoollee. Wanni kanaatiif ijinni kanaan irraa dhiisa. Jaarsa keenya jaanii ati. Hin beektu jaarsa. Hin beektu maqaa isaa. Maqaan beektu? Hin beektu. Beekaan dhokoysitii. Laa dhoksitu solla footoo fuudhee feesbuuk irra kaaya amma dhufa. Footoo naa kaasi. Oomechi deemu maal haasa'an. Anaan kaasa telefoona. Wanni kana footoo ijinni nama kaasu eessa jirtu? Ni jira telefoona bira naan. Qaanfadha. Inni aanaa kanneen biratti tattaa'ina. Intal. Ijoolleen sii tola balleessu jira. Ni yaana ni yaana ni yaana ni yaana. Gataa mee gataa ishee. Kana kana keessa gabboon hin jiru. Naa kaasi boo isaan ibsa. Aboo ilmoo namaa dhiisi mi'a moota deebi'oo ilmoo namaa Laa laa laa. Ijoollee namaatti isin taphatin. Ijoollee namaatti isin taphatin siiman. Jaalala biyyaa miti adeem jechuu isaatii beeku. Sirraa hin deeman beeku. Gadis. Gadis mee. Wanta kana fuula. Suuraa baasee jira dura keessa. Dhiisii maal ta'an haa ta'u? Jiru jaarsi bijinni jiru jaarsi. Jaartii isaatii bar. Eenyu jiru? Jaartii isaatii. Wayii huccuu biyya facaate. Jiru itti si fide itti si Gadis gadis. Ayoo Qabnee jaartii. Hai hai. Ulaa qabee ulaa qabee. Baala kee laa haya anti. Tarbiyaan Eessatti deemti sila? Tarbiyaan qabdu wallahi. Mee kunoo mana kanaa bahi. Asiime mana kanaa hulii yoo gabbaa. Beeku waan hin beeku. Hin beeku. As hin deemin. As hin deemin. Fuula kanaa si kabala. Taa taa. Kabali ijoollee sanaan kabali. Mee akkuma haali lafa. Isii yoo jaarsi asitti itti miidhu baadaan namaa. Ati sun baate mana kana dhufu baate. Mee maaliif beekta? Ummaa see kan beektaa na fide hojii ani hojjus kan na jeetiin fide maaliif Akkasiin beekta? akkuma fiddetti gantee fidde deebiste. Siime. Ijoollee namaa waliin qabdee wal diskoon dhaqanne. Wal duskan. Wayi wayi waan baay'eessu deemta. Rafuuf deemta madaarii wal deemta. Akkasiin deemte taariiba. Wal diskonnaa wal siree isin qabbanaa'e. Karaa bar kun karaa gaara 10 baatanii 10 buutanii bar. Abuun. Yoo takka deemte Miidhaa jirti. Eh? Eh, namni masuula qaba. Dhagaisa. Dhagaisa. Tan. Tan amar guddoo tan haala dalanii isaan dhugaa. Dhagaisa. Eh. Kilmaala abbaa booda dubbii takka sirraa dhagee. Siime. Waan akkanaa kana gurrarra na yaatu. Siime. Ifiifuu uqqattee uqqattee ati gaara duuf deemta. Asuma deemeetu odoontu ani tuminsallee dadhabeetiin jira. Mahaa nu haasaa addee fixanne obsa fixanne. Ammallee moo? Haa bilbisee tataa hin deemin. Miyaana. An tuminsala maal wayin gandaa. Kismaa dhaatu. Beeku. Tai tai. Kai kai. Kai eenyu si jaan maqaa kee? Eenyu si jaan? Beeku. Eenyu si jaan? Maqaa keetii. Niyaana dha maqaan ishee niyaana. Niyaana. Ogummaan gadhiisi. Eessi yaadan? Niyaana. Taa laa akka isa tumutti kan isin hin tumne isinis. Taa. Eh? Waliin tumammoo irra wayya. Walumaa yaana akkuma karaa hojii duskana sanii karaallee hojii hoonudha wanillee wal gargaarfannaa yaana. Eh? Suudii Duba jaarsa meetii jettanii jaarsa namarra tumantanii maal taatan isin? Eh, kai mee meeshaa. Meeshaa kai mee. Akkasi jettanii suudii rakkattanii. Hai, hai. Awa Mustafa. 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 Mustafa ragab. Abdulaziz Inday. Inday Abdulaziz. Biraanki Abdulaziz biraanki biraanki Ma ma Franki maali be? biraanki. Me maali? Biraanki. Annumaan shakkatu. Wallahi. Ani numa beeyne immoo zaahira. Kai biraanki. Me kameraan. Mee duuba qabeera. Kameraan me. Hin beeku. Me kameraan. Ay, uummanni kan godhe. Kameraan me. Amma isin suudii haa yaadani. Biraanki. Ha. Biraanki dalagaa jiran. Kameraan si dhoysa laa. Yaa obboleessoo. Biraanki sun. Wani nama tokko nama nu jira. Way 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 way. Hai. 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 Hay Bilqiisa kana nama goote. Anoo hin jiruu qaba na ajjeeseeti bismillaahi way. Ati biraan keetti ana kana nama namaa dalee. Egaa ni deemee hanga inni na arifatu laala kasiraa nama. Laala yaa daawwattoota Bilqiisaa Tube Abdunaasir akkatti aareerra. Anaaf uffata. Taadii bate deemtuu fi rifa dhalakee. Kan isi arra isaanii jiraaf arra isaanii jiraaf isi kabaji silaa kophaa kee taate laa sirraan deema silaa. Uuyi awwa Namni sii dhumattee akkamitti jaarsa osoo hayyama irraan fudhan shaanxaa walitti qabatee qumaamaa isaa asii walitti qabatee fooxaan hambisin iqaama hambisin achi keessa guurrate ni hin deema wayii. Ni hin deema ijoollee miskiina uumaa itti taphatte. Ijoolleen dhugumaan deemu. Ijoollee dhugatti deemuu yaatani. Dhugumaan deemu deemu. Dhuguma rabbii immoo. Dhugaa rabbiitiin. Maaltu isin of obboleeyyan kiyya? Mee maaltu isin ofe biyya biitii Suudii sanni agartan rakkoo deemu jirtu ijoollee reefka miika qumaamaa keessa itti guuru asitti gurraacha san keessa kaayaniiti bira raffisan torbaan tokko torbaan lama. Ijoolleen bira tetteessi. Kun bar carraa miti. Carra way waan Lakkii osoo beekuu ibiddatti dhiibachuu moo? Carraadha. Namummaan sun yoo rabbiin kaalee Yoo carraa namni xaanni sun akkasitti achi keessa hidhaa jiru achi keessa dhumu jiru sun carraadha jechuudha. Carraa. Carraa namaati amma sun. Carrume. Bar nama miliyoona caalanii bar namni keenya. Namni bar biyyarra suutii sana jira namni keenya. Akka fedhe yoo ta'e carruma. Amma asii dharra jira namni. Ammoo tattaa isinitti meetiin jira. Eh? Ijoollee turumaan agarree isaa mee miikaa qumaamaa fidi itti keenya garsiisnee ilaalla. Haalaan wallah. Isa torbee kana feesbuukaa olaalle isaan. Lakki nu Illaa. Namni guutuun miikaa qumaamaatti hin taa'u jira. Eh wallah. Kaduu yoo taates gaa carruma keenya nu dhabdu numa yaanti. Bar duutii bakka rabbi siirta katabe duuta. Oromiyaa deebitee duutuu fi biyya namaa duutuus tan isaa barreesse siyaatiin qabdu. Ammoo osoo beekanuu galaanatti hin deemu namni. Ibidda balbalu jiru osoo beektuu carraadha jecha Isaanis namuma abbanee amma deeman. Amma ijoolleen hafaa jennee reefuu kadhannee dadhabnee nasiiba keenya laallannaa. Halaas gaa egaa nasiiba laallattan gaarra biraanki takkaan isinirra dalaga jeetiin. Akkasii wajji deemuuf gashaan xaallee kun akkana tarrifadhee akkasii kaadhee jechuu isaan wajji. Saniifuu yaa daawwattootaa fi kabajamtoota keenya ijoollee tanallee du'aa godhaa fi kunoo ijoolleen gaanteenyuu jaanii waan muratanii jira kadhannee dadhabnee kunoo gaa du'aa godhaaf karaa carqeessinii haa godhu. Ee isinillee maal si dhaga'ame yeroo tana isinaa piraan keettanii walii galtanii akkana lubbuu nu dibdanii isin haa ta'u. Akkuma isaanillee du'aa nu godhan jechuu barbaanneeti. Karaa nagayaa isin haa godhuu jaanii gaa carraan nama hundaa fi miti. Karaa rabbi laaffisees numa laaffataa fi rabbi isin haa laaffisu aanuun jaanii barbaanneeti. Hayyee gaa rabbi isin haa laaffisu yaa daawwattoota isaanii. Du'ama isaanii feena du'amaa nu godhani. Hayyee du'aa godhaaf. Hayyee yaaddoo sabaa maal si dhaga'ame? An du'a homaa hin godhu. Maaliif garuu? Wanni inni hin gooneef nama keenya akka horitti akka muusatti isaan suutii adabsu jirtu kana osoo laalanii arkanii kara suutii deemnaa jechuu kanaa jechuun hedduu takka na aarsee oolu. Isaa dhugaa keeti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu daawwattootaa fi hordoftoota Bilqiis Tube akkam jirtan? Bakka jirtanii gaa salaamtaan teenya ta'uun irraa buqqaatee isin biraa geessu. Har'a akkuma agartanii gaa Bilqiis Tube. daawwattoonni Bilqiis waan isin irra dalagde waan ajaa'ibaati. Ani maaliif anaa fi isiin baara kana walumaan gulufnee as baane. Ammaas yoo rabbiin nu laafise walumaan gulufnee achi deebina jeetii yaada qaba malee wal duuba taariiba deemnaa tana sammuu tiyyatti hin fudhanne yeroo duraa nan aarsine jechuu yogguu duraatiif maaliif ni aanaa hogguu jaan ani dhugaa asirratti hin fakkaanne hogguu duraa ammoo ijoollee tanaan hin harkine ammaan dura yeroo duraa harkuu kiyya waan kana ta'eefuu tanumarra dhaabbadhee Obboleeyyan kiyya kana ka amma ni deemnaa deemsi isaanii bara amma naa mirkanaawe dhugaatu biraankii ta'uudhaas akkuma gaa Bilqiis isin hin jette sanii biraankiidha jettee nurra dalagatte sammaa rakkoo hin qabu daawwadhaa fi sabiskiraayib laayik sheer godhuu hin Hin dagatinaa. dagatinaadhaa gadumatti. Ammoo obboleeyyan keenya ka deemu kana waan biraa gaa waan goonuuf hin qabnu du'aayii takkittii ni goonaa fi Rabbi nagaa naa geessu. jenna. Ammoo sila akka yaada keenyaatiin ilmaan Oromoo biyya saniif waan quunu Suudiin nama keenya adabsaa jirti akka muuzaatti. Maal keessa keessee ka du'ee fi ka jiru hunda Wal miikaa keessa gurraacha keessee. miikaa gurraacha itti uffisteeti wal keessa keessee namni kun hanqa shurufkaa'uu yookaan tortoruu yookaan ajaa'uu takka lafti isaan oowwituudha ammaas lafa akka biyya teenyaa sanillee mi achi wal cinaa keessee rakkoo hedduu keessa galchaa jirti. Nuti silaa biyya san namni keenya akka itti hawwullee hin barbaannu akka dhaqullee hin feenu warra jirullee rabbiin najaa haa baasu jechaa du'aayii goonaa fi Ka itti deemuus gaa taa'aa hogguu jennee dadhabne maal godhuu qabnaaf du'aa'uma. Nama hin Rabbi dhaga'anii. haa laafisuu fi Eh. Rabbi nagaan haa geessu jechaa du'aa'ii goonaa fi isinilleen daawwattoota Bilkiistuu. Hundi keessanuu.